Xiqquma lafa buuna ni cabdi. Kanaaf qalbii dubartiillee homa xiqqoo cabsa. Jecha keessatti, gocha keessatti, akkuma dhiiratti haasoftuu fi hiriyaa keetitti haasoftutti, jechoota osoo hin mazzanne, osoo edit hin goone, jecha osoo hin hagam hadhaawa, hagam mi'aawa, hagam waa ijaara, hagam waa diigaa hin beeyne, jechoota misaayila fakkaatu gadi dhiisuun dubartii biratti qalbii dubartii cabsa akka malee. Rasuulli Rabbii dubartii qalbii isii birciqqootti fakkeessuun. Inni biraa, birciqqoon ni bareeddi. Rasuulli Rabbii huraleeyni itti fakkeessan, dhukni miila isii yoo asii ilaalan waan keessa mul'atu fakkaatan jenne Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaafi akkuma birciqqoo namni fageenyaa yoo ilaalan bareedu, qaqqabuu fi dhiquu, tottolchuu fi bakka sanuu birciqqoo wayita qabatanii lafa dhakarra deeman akka itti qabaa jabeessan. Har'a dubartii qabatanii hawaasa har'a keessa jiru keessa deemuun akka nama birciqqoo qabatee dhakarra deemuuti, yookiin killee sirriitti qabachuu barbaachisaadha. Haasaa keessan deebi'a. Dubbiin dubbii mateessan tana miira dubartii eegurraa waan jedhurraa isinillee kana dubbattan. Sirriidha. Osoo Rasuulli wayita sallatti Deebii mucattii ati deebii kennin naan Kana rakkoo taane, qabda. naan Ati kana taane, rakkoo qabda jechuun dubartii jedheen. akkanaa ani hin barbaadu. Ani nabiyyiidha, ati naan fakkaattu osoo jedhaniin Hamilee hamileen caba. isii cufe Daaraa cabee ta'a. jira. Daaraa ta'a. Ilaa yawmil qiyaamatti jechi san hin dagattu. Sirrii. Rasuulli maal godharree? Dubbii san guutuu ima callisan. Kanaaf obboleewwan keenya, nama tokko, nama jaalatu tokko itti dhuftee si jaaladha jechuun waan takka hin qabu. Inni cal'isuun sun ammoo tuffii isiitii miti. Sirrii. Akkasii miti jara. Inni cal'isuun sun tuffii isiitii miti. Sirrii. Jireenyi kun ammootu, jireenyi wanni fuudhaa heeruma jedhamu kun waan miiraan itti seenanii miiraan keessaa bahanii miti. Sirrii. Wanni jiruudha. Ilmaan walitti horuutu jira. Gosti wal keessa seenti. Sirrii. Hayxi ammootu jaarsaaf jaartii jidduutti argamtu haqa guddaadha. Sirrii. Ba'aa kana guutuu isaa waliin keessa taruu hin dandeennaa jedhanii akkasitti yoo ittiin deemin, homa akkanatti karaa gubbarra koottu takka waliin teennee boodan deemtan waan akkasitti deemaatii miti. Sirrii. Kanaaf isii sanillee booda Rabbi ima hireef. Achi ol ka'e egaa tokkoma. Eega siin ta'in saabtichi achi ol ka'e bar Rasuulli Rabbi ilaalanii callifnaani. Eega siin In lam ta'in. yakun bika haaja zawwijnii haadha. Yoo hajaa irraa hin qabaanne garuma kiyya qabedhee Rasuula Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Yoo tokko hin qaanfanne. Kunillee asirratti illee bara waan ajaa'ibaattu jira. Ayyee. Rasuulli ilaallatan. Amma namni keenya waan akka isan baraan dida. Rasuulli jalaa callisanii hin agarre. Sirrii. Isa ammoo mucattiin teessetti. Haala bara wanni waan garagaraati. Sirrii. Namni xahaa godhatten La. La. waan garagaraati. Isiin Rasuulaan itti dhuftee isiin jaaladhe jetteen, Rasuulliin cal'isan. Inni ammootu akkasumatti qaata jaalalli isa qabdu. Falla. Bara jaalalli tuni kal a'maa jedhanii, akka nama ija hin Bal'aadha. qabneeti. Min an-nazari al-uulaa jedhanillee ammallee takkitti agartee faa jaaladha. Inni asuma taa'aa wayituma Rasuulli jalaa cal'isanii argee, in lam yakun bika haaja fazawwijniihaa jedheen. Yoo hajaa irraa hin qabaatin natti fuudhaa jedheen. Asirraa ammallee ulamaa'iin Islaamaa maal fuudhaniiyyu, edaa dubartii ijaan dhahuun yeroo garii ija itti babaasanii akkanatti Laalaa wanni ooluutu itti hin taane. laaluutu hin taane malee, bakka haajaati silaa amma kaa inni isiin ajnabiidha maa laaltan jenneen, Rasuulli achitti illee isiin anatti dhufte ati maa laaltan jenneen, innillee waa keessa jiraa arganii mitiire, achumatti dubbate, natti fuudhaa jedheen amma. Rasuulli abbaa nama maraatii mitiire, dubbitti seenan. Miskiina ammoo waan qabu waan garaa nama nyaata. Hatta Qur'aanni bakka kanatti dhiifama. Waqul lilmu'miniina yaghuddu min absaarihim. Namni wayita fuudhaaf achi siqu, achi garagalu, wanti ilaallachuu qabu namni takaafu'a yookiin taqaaruba waan jedhamu jira. Namni xiqqoo waan walitti dhihaatuu qabu ta'uu qaba. Qaroominaan isiinii fi innis qaroominaan walitti dhihaatuu qaban. Magaalaa jiraatuuf baadiyaa jiraatuudhaan qaroominaan xiqqoo walitti dhihaatuu qaba namni. Umriidhaan xiqqoo walitti dhihaatuu qaba namni. Walitti guutuu ta'uu qabaa miti. Shari'aalleen hin dhoorkitu immoo, dubartii ati waggaa 25 taatee waggaa 40 fuudhuuni Rasuula Rabbiitu dursee hin dhoorkamu. Dhoorkamaa osoo hin taane garuu hedduu sababa bultii kan diigu kan ta'u, yeroo hedduu inni isii takkaa barumsa takkaa barattee hin beekne, isa immoo profeesarummaa Kafaa'a waan jedhamu. Inni takka isiin barumsa barattee hin beektu, barumsa waan jedhamu takka irraa hin dhageenye, inni immoo barumsarraa fiixee beekumsaa jira. Gaafa kana uummanni kun waliin galu, abada waliin galu azaaba. Isii takkaa baadiyaa dheeytee hin beekne, isa takkaa magaalaa bahe hin beekne, magaalaa dhufee hin beekne, uummanni kun umritti waliin galu yoo Rabbi walii galche malee. Kanaaf wantoota walitti nama dhiyeessu, umrirraa, ilmirraa, bilchinarraa, amma hamma ta'e qaroomina magaalaa jiraachuu yookiin baadiyaa jiraachuurraa hamma ta'e, namni wayita fuudhaaf achi garagalu qabxiiwwan kanallee of keessatti ilaallachuu qaba. Deessee amma dura check taatee jirti hin jirtu bara. Isii haadha deesse, baay'inaan deessee beektu, dhaltee beektu jechuudha. Akka naannoo Harargeetitti akkasuma gosa keessaallee ammallee achi keessa laalatan amma gosa garii nama garii maqaa dhahuu fi bakka adda addaa namoonni maqaa Rabbitti nama mokkoraa gosa budaadhaan beekamu jira gosa kana keessa. Ija qabu. Subhaanallah. Tokko dhiyoo kana miidiyaa Nuura Hudaa irratti dhaddacha jaalalaa irratti gaafatee ture. Wayita ani nikaa godhadhe, waan hunda fixee nikaa godhachuudhaaf dhiyaadhe, wayita ani maatii qoradhu, maatiin isaanii guutuu warra ijaan nama waraanu kanadha, summii ijaa qabu, budaadha jedhu. Hasaara, halaaka. Halaaka. Akkam godhaa jedhe, subhaanallah, halaaka kun. Wantoota akkanaa kan namni yeroo ammaatti onlaayinumarraa wal baratee, namni osoo maatii wal hin qoranne booda bultii hamaa, hamilee daaraa wal godhu, hamilee wal cabsu, qabeenyi keellee gara maletti si harkaa tamsa'u, gara malee si harkaa qisaasa'u ta'a waan ta'eef, maatii kee isiilleen isa haa qorattu, maatii duuba innillee haa qoratu. Islaamummaadha. Wanni kun waan daqiiqaa 5 yookiin baatii 3 4 wajjin jiraatanii miti. Yoo Rabbi fedhe fikir iska maqaabir jechuun sunus rimi bara. Warra duniyaa qofa gubbatti duniyaa qofa qabutu iska maqaabir waliin jedha malee, jannanni iska jaalalli iska jannat, haga jannataati. Haga jannataa deemta malee maqaabira qofatti waan dhaabbatu. Iska jannata. Iska jannatee. لا مو من المقابر. Maqaabiratti hin dhaabatu. Maqaabiratti hin dhaabatu, waan qabriitii miti. Kanaaf wanni waan laafaa miti. Waan jarjara walitti dhufanii jarjaraan adda fiiganii miti. Onlaayinii gubbatti qofa wal laallatee wal jaallatee osoo duuba waliin qoranne booda qilee wal buusa waan ta'eef, gosa walii qorachuun, fira walii laallachuun, backgroundii walii laallachuun of duraaf nama sirreessa. Ammoo namni bultii ijaarratuuf deemu walitti kijibuun waan booda qabatamaan argu ta'a. Irra badaan isaa, irra badaan isaa. Waan booda qabatamaan argu ta'a. Inni takkaa mana ijaarratee hin beekne mana qaba jedhee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan Rabbi jaalatu, waan Rasuulli Rabbi jaalatan irratti shareii fi linkii kadhachuun shadhatti hin ta'aman ta'u. Akka shari'aa Islaamaatti namni tokko waan kana share naa godha, copy linkii godha jechuun wanni suni waan khayrii yoo ka ta'u taate, Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi dubbataniitiin jiran. Isaantu dursa jechuudha. Isaantu dursa. Gaafa yawman nahri Rasuulli sahaabaa gorsanii gorsa ajaa'ibaa gorsan. Gorsa san namni marti battala sanitti argameetiin hin dhageeffachuu hin dandeenye. Copy linkii fi shareii jedhan kana bakka bu'a. Maal jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi? ألا ألا ليبلغ الشاهد منكم الغائب. Warri as jirtan kuni guutuun dubbii tana fuudhaa nama as hin jirreen gahaa jedhan. Shareii afaan shareii jechuudha. Afaan shareii jechuudha. Maaliif sababallee himan? فلعل. فلعل الغائب أن يكون أوعى له من الشاهد. الشاهد. Nama fagoo jiru santu dubbii an har'a asitti haasawe tanaaf yookaan qajeelatti bootaa kennutu mala waan taateef, copy linkii godhaa, share godhaati waliin gahaa jedhan salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Akka afaan zaman ammaatti jechuudha. Afaan ammaatti namni as hin jirre namni as jiru nama as hin jirretti haa geessu jechuun shareii akka afaan social mediaatti jechuudha. Social media gubbatti bu'aan har'a social mediaan qabu amantii sirrii dhala namaa biraan gahu, dhimma namoomaa kan amantii hin qabne, beelli amantii hin qabu, rakkinni amantii hin qabu biraan gahu gaafa kana. Namni badee amantii hin qabu. Aywa, namni badee yoo nama tokko dhabde, manaa bahee bade, manguddoo xiqqaa, amantii kiristaanaa, yahudaa, abbaa fedhe maan taane, waan namoomaa irratti nama rifatuun amantii Islaamaa nu barsiise. Guyyaa viidiyoo fi yookiin immoo postii bifa kanaan goonu linkii fi shareii waan jedhamu kana kadhachuun dirqamaayyuu barbaachisaadha, yoo ajriillee qaba. Dhugaa Rabbiiti. Garuu faallaa sanii wayita waan gadhee, waan safuu cabsu, waan namooma cabsu, waan amantii fi duudhaa uummanni irra dhufe cabsu taanaan, itti kadhatte taanaan, nama akkasi kadhatu san ilmaa fuuldura keetti Block godhu. Block gochuu. Block godhu. Kanaafuu namni gariin akkamiin fudhata? Yoo ati waan khayrii tokko dubbattee waan kana share godha, copy linkii godhaadhaan, shareii maal kadhattaadhaan, shareii kadhachuun keessuun akka khayriin teessuun nama biroo bira geettuuf, atillee ka share gootu khayrii itti argatta, ka share godhi jettullee khayrii itti argatta waan taateef, waan khayrii kamirrattuu share godhuun. Kana qofaayyuu miti. Hatta follow wal gochuu fi hordoftoota baay'ifachuu irratti ambiyoonni Rabbii wal dorgoman. Dhugaa Rabbii. Gaafa Nabi Muhammad samii bahan, samii torbaffaa jahaffaa irratti Nabi Ciisaa argan, Nabi Muusaa argan. Dhugaadha. Nabi Muusaa bira ol dabarraan baka hin boohe Nabi Muusaan. Maa bootta jennaan, لأن غلاما يبعث بعدي. Mucaan kun na booda ergamee dhufee hordoftoonni isaa Na tarti jedhe ijoollee. Hordoftoota kiyya caalteedhe. Dhugaa Rabbii. Hordoftoota irratti ambiyoonni Rabbii, kanaaf Rasuulli تزوجوا الودود الولود, dubartii isin jaalattu, dubartii horuu beektu fuudha. Ani baay'ina keessaniin follow. Ani baay'ina keessaniin guyyaa qiyaamaa ittiin dhaadachuu ta'a. Dhaadadhan salawaatu Rabbii wasalaamu. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam follow baay'ifachuun, linkii fi shareii fi waan amma deemu kana kadhachuun. Bakka khayriititti inumaa khayrirraa tokko, meeshaa da'warraa, meeshaa namoomaa irraa, meeshaa khayrirraa tokko gaafa gadhee facaasuuf, hamtuu facaasuuf kadhatan immoo sun doomaadha. Doomaa cabsaatuma deemta malee jalaa balbalaan bantu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Dhaamsa bareedduu takka sii qaba. Hiriyyaan ati qabdu hiriyyaa lama. Tokko hiriyyaa lafarra waliin jirtu, tokko hiriyyaa onlaayinarra waliin jirtu. Onlaayinaan nama addunyaarra jiru ka ati hordoftu. Namni ati hordofuu qabdu, hiriyyaa godhatuu qabdu jedhe Hasan binu Aliyyi radiyallahu anhu wa ardaah. Ishab man in sahibtahu zaanaka. Hiriyyaa godhadhuu jedhe nama yoo hiriyyaa isa godhatte si bareechisu. Wa in khadamtahu saanak. Yoo tola isatti ooltee isa khaddamtellee kasi tiissu jedhe. Kasi bareechisu jedhe. Wa idhaa cindaka haajatun a'aanak. Hiriyyaa gaafa rakkoo si wajjin dhaabatu. Namni gaafa sii tartee sii bal'atte si jaalatu, hiriyyaa siin tahuu barbaadu heddutu jira. Namni ati hiriyyaa godhattu hiriyyaa gaafa rakkooti jedhe. Wa idhaa ra'aa minka hasanatan surra biha. Nama yoo khayrii wahii sirraa arge, bakka guddoo wahii ati geette sii gammaduu jedhe namni ati hiriyyaa godhattu. Nama fuulduraan hiriyyaa sitti fakkaatee guddinna kee hin barbaannee miti, mul'ata kee hin barbaannee miti. Nama wayta ati guddatte, wayta ati mul'atte sii gammadu hiriyyaa godhadhuu jedhe. Wa idhaa ra'aa minka saaqita sataraha. Yoo dogongora wahii sirraa arge, yoo ati kufte, yoo waan hin taane ati dalayde, ebelu ka akkanaati jedhee si duuba dubbatee maqaa si balleessuu miti, aybii teessan sii dhoysu nama akkasii hiriyyaa godhadhuu jedhe. Ati hiriyyaan kee har'a ka akkam ilaalime? Hiriyyaadhamaa ka dhugaan sii gammadu qabdamoo hiriyyaa si wajjin kolfee haga ati waa qabdu si harkaa nyaatee si biraa deemuu barbaadda? Akkasitti ilaalladhu isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullaahi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabi Muhammad salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi waan jedhan, namni tokko ufumaayyuu yoo uf dinqisiifate, ufitti bareede, qabeenyi isaallee akkasuma yoo isatti bareede, yookaan obboleessa isaarraa waan isa dinqisiisaa wahii yoo ka argu taate jedhan, falyad'u lahu bilbaraka, baarakallahu fiika. Ufumaa yoo ufii taate yoo akkam godhamu, ufumaa wanni tokko ufirraa yoo isatti tole akkam jechuu qaba? Allahumma barik li. Yaa Rabbi barakaa naa godhi jechuu qaba malee ani ka akkanaati jennaaniin ufumaa uf nyaataa beeka. Walawlaa fa innal ayna haqqun. Haqqun ufumaa uf nyaata jechuu bara.